amantii koo caalaa wantan jaalladhu hin jiru gatiiteef nan gammade waa lamaaf an gammade tokko amantii koo gati xiqqeesseef qabamuu kee nan gammade lama rakkootu sirraan gaani namni miira keessa galu wayitu jiraate rakkoo sirraan ga'ee inni sidhaa gala atillee miidhamta amma harkeetu cabe miilli kee iji keetu ba'e gurri keetu duude rukuttaa sana keessa hadha nan gaabbaanis namoonni kana godhanis hin gaabbu atillee hin gaabbita maaliif jedhee jette wanni darbite miti atuu gadi baate hidarra baga rabbisi baase baga baate erga baate isa kaleessarra immoo quraanni godhi jedhe godhusan quraan hordofusan shari'a hordofusan wal jibbuun hin jiru wal qeequun hin jiru wal salphisuun hin jiru hundumayyuu ofitti qabanii hammataniitu kaayedhuun bakka ofii lafa ta'anii siin soofarra si teessisusan dhaggeeffadhu musliima jechuun ofii isaatii lafa ciisee nama siin sireerra si ciibsuudha laa dhaggeeffasitti nima dhaggeeffadhu. Make a U-turn. Keetii guddadheen ba'e. Waa'ee quraanni sirrii miti wanta jettee na gorsitu tokkoon qabu na gorsuu hin dandeessu. Dhaggeeffasitti nima. Gaa sana jaalan dhaggeeffadhu atuu hin beekta waan ta'eef aasaa kee kana keessatti waan haquuqe obboleessa koo ani fati gaa obbolaadhaa ati amantii kiristaanaati ani amantii islaamaati waliin jennee jirra. Akkasii miti ati beenteedhaan islaamaa wal kabajnee waliin deemna wal lagaa waliin jennee irra gatii ta'eefi kanaaf asi barbaade yoo ati lakki waa'een kooti sin galchuu jette nan galchu amantuma korraan si eeggadha malee nan galchu yommuu waa'ee keetii na galchee obboleessummaadhaan hojiin jiraanne immoo sin gorfadha jechuudha akka hangafa keetitti an hangafa keeti. Of course, mube xiqqoo hin dubbatta asirratti islaamummaa fi pirootestaantii wal bira qabdi. Galatoomi ani wanta si hawwu jalqaba irratti fakkeessuun beeku sobuun beeku diineen islaamiin kana lubbuu kootii ol jaalladhu rabbi siif kennu jedheen rabbiin sii kadha malee keessaanii dhufee miiliyoon amantaa islaamaa qabadhu kana godhadhu siin hin jennu hawwii kooti si qofaaf utuu hin ta'in ilma namaa uumame biyya lafarra jiru kamiifuu amantii islaamaa kana lubbuu kootii ol jaalladhu rabbi si na waffaqu jedheen du'aa kadha. Kanarra darbee kottu humnaan asallami kottu shaadaa qabadhu kottu asallamtu malee namaa miti hin jedhu namaa ilma namaa kamiifuu rabbi karaa qajeelumaa islaamummaa kennu jedheen amantii koorraa dubbadhee ati immoo kaleessa dhugaa quraanaa dubbataa turte. Quraanni sobaa miti jedhaa turte nashiidaa tokko tokkos hin fayyadamtaa hin fayyadaminii miti immoo mirga keetii fayyadamuu nashiidaan fayyadamtaa kan ustaaz raayyaan fayyadamtaa garuu miili waa hundattii si dhabsiisaa jira wanni kun maaliif beektaa fakkeenyaaf amantii barbaadde qabachuun mirga kee ta'ee kee erga pirootestaantii taatetta amma jaraan wal dhabuuf deemta namoota tokko tokko ta'ii atamma nama Yesuus gooftaadha jedhee jiraataa jiru. Gooftaa isaa itti amantu malee namoota lafarraa si arrabsanu maaltu geessi amantaatti si galche fakkeenyaaf amma namoota muraasa kan birrii kee nyaate. Miti nama tokko birrii kee nyaate ta'a situ beeka isa. Geessitee amantaadhaan walitti galchiteeti xiqqoosii warra amantaa kaanii amma namoonni nutti erge hin jedhanu akkamitti kaleessa waan jedhanii fixataniiru waan ta'eef namoonni nutti erge miiliyooniin hin jedhanus jechuus hin danda'anu. Garuu maali beektaa yeroo ati kaatee waa'ee amantaarraa dubbattee amantaan islaamaa akkas jedha dhugaadha wanta ati dubbatte dhugaadha amantaan islaamaa islaama namni jedhu tokko quraanaaf hadiisaan bula seera mataa isaan baafatu. Shari'aadhaan bula dhugaadha wanta ati dubbatte sobaa miti garuu hawaasa walitti hin buusuu bucuusi. Thank you. Baay'ee galatoomi ani koo fiigicharran ture namoonni hin deddeewwalu maaloo mubeensi barbaada. Maaloo sin dubbisa naan jettee nan dubbifne bar kanaaf lakkoofsa kee dhabeen. Kunoo si dawwaleera keessan si barreesseera karaa waasaatti dhaggeeffasitti ni mati. Karaa waasaatti si barreesseera. Haa ta'u malee anaafati waa baay'ee haasofna turre waa baay'ee wanta furamutu jira. Fiigicharraan dhufe kunoo laa kunoo fiigicha ooletanii akka dafqaa jirutti kunoo dafqallee miicannee fiigeen nufi maaltu ta'e immoo maalni miliyoon maal godhani immoo jedhe dhaggeeffadhu.
Anechuudha waa'ee Islaamummaa yookaan waa'ee Musliimaa waa'ee nashiidaa namni dogoggoraan hin jedhu anan. Namni anan na gorsuus hin danda'u. Na tof gorsaa sammuu kootiin hin deema malee sammuu namaatiin hin deeman. Waaqayyo sitti agarsiisu. Balbala namaa nundaa birrabbiin balbala namaa nundaa birrabbiin jira balballi kee harka namaa nun ilaalchisiin bal'aadha harki kee kan jedhu nashiidaan kuni na arrabsan. Qoy kuni nashiidaan kuni kan musliimota duwwaan ilaallatu biyya lafaa ilaallata addunyaa ilaallata eenyutu balbala namaa ilaaluu barbaada harka namaa ilaaluu jaallattaati ati oo namaaf goote malee akkasii godhu barbaadda iyyummaa barbaadda kun irratti duulamee jira dhaggeeffadha amma sitti hima ani inaasa hun tureen awwaleera kan dhufee kaleessa na haasofsiise kun nashiidaa sin jettaa faarfannaa sin jettaa maaloodhaa jedhe innaani natti tola hundaawati kanatti amni sirba keessa likiskisii jaallachuun macarrashaan aariidha kan jedhullee kuna natti toleera. Siigalee likiskisii jaallachuun macarrashaan aariidha kan jedhullee natti toleera. An tokkummaan barbaadeen obboleessa koon an paasterii ta'uus hin barbaadu, raajii ta'uus hin barbaadu, wangeelaawwii ta'uus hin barbaadu, waan kamillee ta'uu hin barbaadu, waldaan annaqaa wangeela konan dubbifadhaa, oo faarfannaa ta'e nan faarfadhaa, oo asii ol utaaluu ta'enis nan utaalaa bakka kanumaadha dhuma naqeetaa waan bariisa dhumaarra naqeetaadhaan karoorri koo maaliif hojjettee hojii gaafan hojjedhu kiristaana biraa bichaa dhaqeen hojjedhan musliimota biraas hojjechuun qaban kiristaanni qofti na jaallatee na bu'aa tokkos na buusu musliimonni na jaallachuu qabu na kabajuu qabu boran hin beekan intalan fuudhu jimmaarraa fuuchuu hin danda'a intala musliimota arsiirraa fuuchuu hin danda'a baaleerraa walloorraa fuuchuu hin danda'a kanaaf maaliif wal jibban Amilon diribaa on geemii taphadhe kiristaana qofa miti kan na taphachiisu musliimni na taphachiisa yoon ka'e dhukkubsadhe yoon ka'e rakkadhe kiristaanota qofa miti kan na gargaaru musliimonni sobbolaa koodha harki 97% amantaan kee maali miliyoon amantaan kee maal amma amantaan kee protestaantiin akkati nashiidaa ustaad Raayyaa nashiidota ati fayyadamte banuu nan danda'a. Jara akkati fayyadamtu sinayya mutaanaan amantaan kee sinayya mutaanaan fayyadamuun keentaa maalis kan ola dhaggeeffadhu hojiin hojjedhuun kan gannatattis galuu kan abiddattis galu anaadha dhaggeeffadhu namni akka barbaade anaaf hinyoonatti akka oolana gototuu hin danda'u akka saawwana gototuu hin danda'u miliyoon dirribaan dogoggore miti yoo badii godhe yoo cubbuu godhe yoo ammina godhe miliyoon dirribaa abidda galu nashiidaa dhaggeeffachuun jahannama nama galcha yoo ta'e gittime dangala illi medhe bakka anatu miti namatu ana gannata na galcha moo namatu gannata keessa na baasana jechuun koo amma fakkeenyaaf rabbiin na argaa amantaa fakkeenyaaf faarfannaa protestaantii jira faarfannaa islaamaa jira utoo ati amma faarfannaa protestaantiitiin viidiyoo tokko hojjedhunaan jetteen hojjedhu maaliif amantaan koo naan eeyyamu an kan koo sitti meeqala amantaa koo qabadhe akka hin deemu malee arraban sodaadhuan yoon hojjechuu barbaade hojjedha nama biyya lafaa ta'e sodaadhee innisu garuu amantaa rabbii koo sodaadhee amantaan koo naan eeyyamu waan ta'eef amantaa koo na daangeessaa jechuudha. Arraba sodaadhee malee. Atoo amantaan keesin dhorgu. Amantaan keesin dhorgu. Amantaan keesin dirqama. Anamma ijoolleen tokko tokko beeltee moobaayilii naan jechuu danda'u. Miti beeltee miti. Garuu Indian geessa garuu wanta naa ta'e tokko immoo naa ta'e jedhama. Ana koo paasterii miti kan gannatatti na galchuu, wayi raajii miti, wayi hojjetaa wangeelaa miti, wayi kiristaana miti ana kan na galchu. Dhaggeeffadhu kan na galchu ana hojii kooti. Hojii gaariin hojjedhuudha. Waajii galchuu. Obbo nutti hin galchu. Akkam jirtu nagaan hunda keessaniif baay'atu miliyoonatti illee baga nagaa taate hundi keessan baga nagaa taatanii. Ani waa baay'eelleen dubbadhu Mubaaraki gama kiristaanummaatiin yommuu ba'e hin eeyyamamu namni tokko erga kiristaana ta'e akka caafata qulqullaatti jiraachuu qaba. Caaffanni qulqullaan immoo akkamittiin akka jiraannu nutti meera.
wantoota gara cubbutti si geessanii ittiin hirmaatanii baqadhuyyuu jedha macaafa qulqulluun. Baqadhuyyuu jedha. Fakkeenyaaf namni kiristaana ta'e tokko nashiida dhaggeeffachuu hin danda'u. Dhiifama naa godhimuu beeyane raayyaa akkatti kabaju nan beekaan illee ustaata raayyaa irraa jiru. Mirga keeti. Eeyyeen. Nashiidaa isaanii. Kanuma jedhaanis. Yaa sababni isaa laalimuu bee macaafa qulqulluun akka kana jedha. Boolla tokko keessaa burqaan lama yaa'u jedha. Akka jechuun amma bishaanii burqaa lafaa keessaa bishaanni gaafa yaa'u bishaanii dhiiga wal makaan hin yaa'u. Yookiin bishaantu keessaa yaa'a yookiin dhiigatu keessaa yaa'a jennu fakkeenyaaf. Boolla tokko keessaa burqaan lama baay'ee hin mube. Hin ba'u. Kanaafiyyuu namni tokko kiristaana ta'ee jiraata taanaan akka dubbii macaafa qulqulluutti akka Yesuus Kiristoos nu barsiisetti jiraachuu qaba. Qulqullummaadhaan adda ba'ee waan lama baadhatee deemuu hin qabu. Dabalataan caafa qulqulluun akka nuun jedhamu bee keenya isin mana qulqullummaa waaqayyootii nuun jedha. Mana qulqullummaa waaqayyoo kan ammoo eeggachuu qabdu jedha. Fakkeenyaaf galgala sirbee ganama sirbee galgala yoon faarfadhee lama na duraa ta'a. Adda bee jiraachaa hin jiru jechuudha. Kanaaf har'a faarfannaa dhaggeeffadhee bor sirba yookiis nashiida yoon dhaggeeffadhee kiristaanummaan koo maalidha jechuudha. Dadhabaadha fakkeessee jiraachaa hin jira jechuudha. Kanaaf gabaabumatti miliyoon keenya mirga guutuu qaba mubee. Gochuun mirga guutuu qaba garuu akka macaafa qulqulluu akka kiristaanummaatti nashiida dhaggeeffachaa faarfannaa dhaggeeffachuu hin danda'u. Kana anis kanumaaf walanda waajjisii galchee fi kanumaaf anis kanuma siin jedhaa ture. Anis hin danda'amaan jenne ani ofii kiyyaan jedheen ofii kiyyaan ofitti amaneen fudhadhee wanta naa ta'e immoo naa ta'eera baqa nashiidis naa ta'uu danda'a sirba keessa kan hin jaalladhus jira wasaanyin koo itti jiraachuudha malee dhagge wanta dhaggeeffachuu dhiiftee miti hojii wangeelaa. Elaa miliyoon waan siidhaama miliyoon waan siidhaamaan dhaamsa siidhaama laa dhugaa. Gaaftan si jaalladhe gaafati kabaja amantaa kamiifuu nan qaba jettudha. Gaaftan si jibbee gaafata amantaa koo tuttee dhaggeeffadhu. Gaafata amantaa koo tuttee si jibbee wallaahi akkati dhabdu iyyaan ture. Gaafati baatee immoo oyi dhiifama jettu sin kabaje dhaggeeffadhu. Sin kabaje kabaja guddaa si kenna. Dhageesse kaa amantiin kee siin ijoolleen ajjala deemtanii mirga isaati maaloo jettan hin fakkeessina. Kaleessa gaafa inni dhufee amantaa keenya tokko ila amantaa wal qixxee ila dhaggeeffadhaa la mirga amantummaa biyya lafaa irratti wal qixxeedha. Amantaa biraa kabajuun immoo shari'aadhuma nuun jedha. Amantaa biraatiif kabaja kennu lakum diinukum waliya diin. Sirii galee amantaa biraatiif kabaja kennu hin dirqamna malee fedhii keenyaa miti. Mucaan immoo kaleessa dogoggora hojjeteen dhaqee hidhame. Dhaggeeffadhaa dhaqee hidhame. Hin rukutame ijoollee awwallolle. Waa meeqa ta'e miti. Gadi ba'ee dhiifama amantaa lamaatti hin bu'u jedhee dhiiseera. Amma immoo amantaan Islaamaa jedheen inni dubbate dhugaadha akka kootitti. Garuu nu dargaggeessi akka amantaan nagaa ta'u akka amantaan kamtu nu nagaa ta'ee deemu dirqama qabna gochuu. Dirqama jaalannee tun ta'in dirqama qabna. Amantaan Islaamaatis amantaan Pirotestaantiitis amantaan kamtu nu akka inni walitti bu'aan deemne ija wal qixaatiin laallee dhaabsisuu qabna. Amantaa Islaamaa bakka bu'ee namni amantaa biraa arrabsu yoo jiraate Islaamummaan isaatu shakkiidha arrabsaa wanti jedhu hin jiru. Hukumii qaba kamtunu. Dhageessanii kanaafuu. Naman ta'u kan jedhe jiran paasterii ta'e miliyoon kanaan booda naman ta'u maal jettanii gorsitu kan jedhe fa'aa jiran garuu paasteriidha maqaadhaaf. Birrii meeqa kan dhaggeeffatu birrii namaa kan nyaate meeqa jira raajota meeqa jira kan nuti birrii walitti buufne deebisne meeqatu jira nyaatan jechuudha maqaa waldaatiin hunda miti. Hundaan jechaan jiran hubannaaf ogummaa godhadhu siin jedhee si barsiisa ofii isaatii garuu ittiin jiraatu qaama saafaa kan agarsiisu meeqa jira miti nan barsiisa jedhe amma kaleessa qoy miliyoon nama gammachiisuu miti kanatti waamee dhaggeeffadhu nama gammachiisuu miti dhaggeeffadhu yookiin mokkata amantaa keessatti miti dhaggeeffadhu na dhaga'iika maal oliin jennee jiranii batti laa maal oliin jennee amantaa akka inni wal kabajee deemu qooda qabaan nasiin jedhe malee dhageesse amma fakkeenyaaf amantaa Pirotestaantii as teessee manatti baradhu kanatti miliyoon kanatti mana bal'aa qabda. Eeqa amantaa biraatiifi eeqa amantaa Pirotestaantii mana koo teessee hin barbaadu. Mana bal'aa. Akkuma Islaamummaa utuu Islaamummaa irraa dubbatte si buusu amantaa Pirotestaantii irraa yeroo dubbattu si buusa jechuudha. Amma gorsa kun fudhatamu hin fudhattu.
Gorsa si Gorsa kenna fudhadhaati garuu haa tokko dhuma irratti wanti hin jechuu barbaadu. amma si goota amma amantoonni akkana warra amantaa akkana jettee dubbatan ta'u not fair fair Ishii seera irra darbeera akka gootanii akka walii galaatti warra wanti jala deemtanii mootii si godha may warra jala deemtanii hafixatu maala ta'u mana jettanu ilaamee jala keenya namni giddiin amansiifamu hin jiru namni giddiin pheenxee ta'u hin jiru namni giddiin islaama ta'u hin jiru fedhii isaatii an akka islaamaatti yoon sabbake akka islaamaatti yoon dhugaa dubbadhe yoon lallabadhe obboleessoo ibiddarraa of hambisuuf filannoon kee islaamummaa ta'u islaama ta'e eenyuu bulan lallaba kan islaama tokko dirqama gooti garuu arrabsee amantaa biraa tuttuqee hin fudhu an kana amantaa biraa dhaqee arrabsee tuttuqee isa jedhu hin fudhu an mubaarik amantaan kun anaaf akkana ana biratti si biratti akka biraa ta'uu danda'a amma yoo mucaan kun ka'ee amantaa pirootestaantii arrabsee ammas to'annoo seeraa jala dhaqee oole maal gootuufi garaa sin hin nyaatu. Jaalladha jibba eenyuun hin qabu ortodoksii illee nan jaalladha nama wanta taaniif garuu ani wanta itti amanu nan qaba haa ta'uyyuu malee amma obboleessa koo wanta biraa keessa hin galu poolitikaa biraa keessas hin galu warri jechuudha amantii musliimaa kan taatan hundi keessan na gargaara bakka waan tokko illee hin qaban ila waa tokko ani hin qabu laa kun maqaa kootiin kanaan dura birriin funaanameera beekamuu diina irratti qabatanii na gargaara warri musliimota na gargaara na gargaara waa tokko laa hin qabu laa waa ila dhugaan siniin jechaa ani egaa waamicha dhaammate ishi wayitasi maafaan jedhe beekanu waamicha si waammate Nabichi sisilaa kun amma obbolummaa wanta nama ta'eef hojii gaarii hojjedhee sin gammachiisee utuu hin ta'in waan nama ta'eef hojii maleen ta'aa jira hojiin qabu eeggan hojii dhiisee waggaa tokko fixaan jira waa tokko hin qabu mana keessa waa tokko hin qabu ilaa kun taa'umsi kiyyallee kun olaal ilaalaal taa'umsa caccabeelaa kun taa'umsa kanarran taa'alaa kun olaal argita miti mubee Mubarak Rabbiin sodaadhuuti na gargaarsis ilaal kuno na guddisi akkamus dhaggeeffadhu miliyoon dhaggeeffadhu waa tokko sitti hima dhaggeeffadhu gargaarsa immoo dhaggeeffadhu laa dhimma gargaarsaa irratti waa tokko sitti hima akka nama tokkotti yoo rakkate ilmi namaa rakkate miliyoon ofirraase yookiin immoo rakkate akka nama godhe jedhamurra ilmi namaa gargaaramee wayyaa'u dhaamsa kooti garuu musliimoonni na gargaaraa isii jettu ilmi namaa namoonni na gargaaraa yoo jetten wayyuu akka namoomaatti yaa gargaaramu. Namoonni jechuudha garaa laaftan namoonni na jaallattan hojiin kiyya sin gammachiisoodhaa dhaggeeffadhu laa kunoo. Akkas jedhe. Ilaali kunoo ilaali kanarra utuu hin taa'uudha kan caccabila dhaggeeffadhu gatiin qabdu dhaggeeffadhu ittiin hima jechuudha. Muudiin irratti qabatame muudii sitti hin fakkaatin. Mudicha waati manatti baladhu achi taasisa hin jedhe. Ishee bakka amma jechuudha. Gatii namni biraa muudii sitti qabateefi. La muubee dhaggeeffatta miti kunoo na gargaara bakka hiyyummaa kana keessa na baasaa hojii tokko akkan qabadhee taa'u hojii tokko akkan uummadhu na taasisa. Annimma kanaan boodanii. Mee waamicha dhaggeeffadhu muutii qabadhu waamichaati akka islaamaatti gooteefi Ustaaz Ahmad hin jiru waan ta'eef hiriyaa koo taanus Ustaaz Muhammad illee hiriyoota kooti. Angafan ta'afi laman jaraatiif isuma dhuguma garuu muula amma amantaarraa amma jaraan beekatteefi akka amantaatti bakka nu eeyyamu yoo jarri nu eeyyamanii gargaarsi akka islaamaatti jedhanii akka islaamaatti jedhee akkati waamicha waammattetti nan laalakame Ustaaz Ahmad Ustaaz Muhammad dubbadhaame dhageessanitti waamicha dubbadhee ba'uu bee sirraa buufadheeni dhiifama Ahmed faa dhiifama naa godhaan of galchaa sekeendishan duwwaa dubbadhee bu'a. Ayyee. Naayyamte? Ayyee. Ayyee galatoomii ulfaadhu muubee anillee sinirraa bu'a. Obboleessi keenya gaammilee waa baay'ee kaase gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gad deebisaa ture jedhe sirriidhuma jedhe warra rakkattotan gargaaraa ture warra dhiphatan gargaaraa ture warra dhukkubsatan fayyisaa ture sirrii jedhe. Muubee yeroo obboleessi keenya miliyoonii bira dhaabbanna jennee haasaa turre waa tokko viidiyoo tokko jedheen ture yaadattee yaada. Bor biliyoonii amantisaa godittis deebi'uu danda'a. Jedhee dubbadheera. Yaada namoonni tokko beektu jedhee yaada viidiyoo kana kan dhageessanii bor miliyoon amantiisaa islaamummaatti illee deebi'uu danda'a
namummaadhumaaf isa gargaarraa oromummaadhaaf jedheen dubbadhe deebii jireenya isaa kan isaattillee deebuu danda'a miliyoon jedhee dubbadhe waan ta'in jedhe immoo persentiin 90 mul'ataa jira jechuudha. Namoonni tokko viidiyoo miliyoon gadhiisu argaa jirtu waan godhu hundaa fi itti gaafatamummaa isa fudhata jedhee nama naan akka kootti dubbadheen ture yeroo sana jechuudha. So an dubbachuun kun fayyadeera amantoota fayyadeera jedhee yaada tokko isa kana lammaffaa nuyyuu baay'ee gadi of deebisne mubee fakkeenyaaf miliyoon jireenya akkamii jiraachaa ture kaleessa. Jireenyi ni jiraataa ture sana keessatti gadi buune jireenya sana hin jiraatin jenne akka inni buddeen nyaatu isa goone jechuudha. Beektu baay'een keessa seenaa miliyoon kaleessa keessa ture. So gabaabumatti gabaabumatti nama guddaa jira. arraba dhiisa. Miliyoon nuti no arraba fayyadamin. Arraba sitti nuti si godheera dhiifama qoy. Namootaaf kabaja qabaadhu namoota lamuu mana kana nada keessa namoota biloog na godhanii koostaa gaafa lammata mana kanatti hin deebine jira. No. Miliyoon tasgabbaa'e muu beeko nama yoo beekte mana banadhu waajiraan gastii hostii ol tergadhuuti amma gaachuu jedhi deebisii kenneen dandeenta. nama udaan nyaatuun buddeen nyaachifne nama udaan nyaatu buddeen nyaachifne takka waajii dhiifama waajii ande waajii ana si dhiifama. Barsiisaa Ahmad dubbadhaash. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama amantaati namni kuni namni amma bu'e kuni barsiisaa amantaa erga ta'ee seeraa fi naamusaan kabajaan nama kabajaa haasa'uudhaa qaba. Okay? Barsiisaa amantaa ta'ee haasaa duriyyeen mandara keessaa machooftuun mana farshoo fi araqeetti naasofne dhufee nama 800 ol irratti haasa'uudhaan qabu. Okay? So haasee nuti naamusaan haasaa yoo ta'e kabajaan haasaa yoo ta'e haasa'u. Yoo kabajaa hin haasa'u ta'e immoo bakkeetti baastanii onnoo gochuu dandeessu. Normaalii namni amma miliyoon dirribaatiin nyaata nutu akkati nyaatu si godhe jechaan jiru kuni ofii isaatii biyya Awurooppaa jiraata. Biyya Awurooppaa jiraatee miskiina waan qabne irraa maallaqa guure. Okay? Nama hannaan jiraachaa jiru namni kun. Har'a garuu qoma isaa dhiibee gaafa miliyooniin nutu nyaata akka nyaatu si godhe jechaan jiru kun miskiina qaamni isaa hir'uu ta'e irraa tiiktaakii birrii muraasaan bitee maallaqa irraa bisan hundayyuu nama kaffalleefidha. Garee wangeelaa jedhee kan baatee deemu kun guutummaan guututti maallaqa miskiinaatiin kan banameedha baay'isawee. So namni kun mooraalii kamiin miliyoon dirribaa arrabsuu danda'a? Mooraalii kamiin nama kamuu arrabsuu danda'a? Kanaafuu miliyoonitti dubbachuun dura nutti haasa'uudhaan duratti maallaqa miskiinaa maallaqa nama dhukkubsataa sanaa hunda haa galchu. Ergasii boodamoonni wajjin haasa'u kanuman jedhaanii dhiifama. Waan inni jedhe irratti waan nuun jettuu qabdu dhiifamaa wajjin. Ani waan biraaf miti kan hin seene. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ani waanuma xiqqoo tokkodha. Waa'ee gargaarsaa waa'ee maalii caalaa boleessa keenya wanni eenyunni kun maqaan isaa miliyoonii. Anaaf gaafa islaama arrabsu sirrii miti gaafa kiristaana arrabsu sirrii miti nama arrabsu eenyuun hin deeggaroon eenyuun iyyuu jechuudha amantaan kamiyyuu arrabsamuu hin qabu amantaan kamiyyuu kabajamuu qaba arrabsi jedhanii namoonni arrabsiisanii fi muslima ta'anii namoonni arrabsi jedhanii arrabsiisan ana biratti fudhatamuu hin qabu kiristaana ta'anii dhaqiite amantaa kan arrabsii yoo jedhan ana biratti fudhataman qaba abbaa fedhe haa ta'u amantaan kamiyyuu kabajamuu qaba kun seera islaamummaan heeraa fi seera isaatiin nu seeredha waan ta'eef jechuudha tokko kana inni kan biraan miliyoon siifidha dhaamsa kan hin dhaamu gadi bahi dhakaa baadhu naman kadhatiin asirra teesse na gargaaraan jedhiin dhakaa baadhu qansira hojjetadhu jiraadhu gargaarsi nama waa tokko waan sii godhu hin qabu waa takka waan sii jijjiiru hin qabu. Namni si godhee deebe ittiin si arrabsa. Fakkeenyaaf
Nam kuno fakkeenyuma gaarii fakkeenyuma tokkoon sii kaasa. Ati kaleessa namaa maaloo nyaattudha fuunee nama si goone fuunee akkas si goone si jedha. Boorimmoo waan biraa kana caalu jedhee si arrabsa. Boor obboleessoo mana godhatta haadha manaa godhatta jireenyi kee kun hin jijjiiramu. Ati boor abbaa qabeenyaa elen maaksifaa caaluu dandeessa. Sigalee zeeroo marraa ka'ee namni zeeroo miti negatiiv irraa ka'e zeeroon illee lakkoomsa gatii qabudha. Negatiivni garuu gatii hin qabu. Daka sanaa ka'ee namni boor bakka guddaa ga'uu danda'a. Sigalee ilmoon kee boor waa'ee kee wanta hin taane kan dhageenyeef waan namaan eegin humna qabdaa ka gaafalatte. Yoo namni si gargaaruu barbaade paapilikiin ituu hin taane gargaarsa paaplikii bu'aasaa agarteettani maadha faayidaansa? Mubaarakiin maal jedhanii sarrabsu fakkeenyaaf gargaarsa miliyoona meeqa si gargaarree jedhu miliyoona meeqa sana keessa baay'ate waan miliyoona tokkooti galee dhukkubsattu amma ituunni kee misteekii tokko dalageeti nuti akkasii godhee nuti dhukkuba maaliirraa si fayyisee ati kadhattuu miti ati akkas miti. Sana hojjechiisuu qabu. Waliin taanee hundumaa wajjin hojii hojjennaadha. Ani eenyu wajjin jechuudhaan. Maaliif tokko na jaallate tokko maaliif na jibba? Badii qaba miliyoon dirriba eeyyee qaba. Balleesseera eeyyee balleesseera. Quraana arrabseera eeyyee arrabseera. Nabiyyu Muhammadin arrabseera eeyyee arrabseera. Allah arrabseera eeyyee hadiisa arrabseera arrabseera. Garuu modii deebi'ee dhiifama jedheera. Akka koo kaleessaatti namni deebi'ee hidhamuus hin qabu, jibbamuus hin qabu, tuffatamuus hin qabu, ari'atamuus hin qabu. Ijaan taaneenis ilaalamuu hin qabu. Wangeelis hin kabajama, Yesuusis hin kabajama, Nabiyyu Muhammadis kabajamuu qaba, jaallatamuu qaba. Eenyuun gadi miti bakka tokkumaadha. Akka itti of ilaaluu qabna nuti. Maaliif? Yoo amantii musliimaa kabaje amantiin kiristaanaa kabajama. Yoo isin immoo kiristaana kabajan amantiin keessan kan musliimaa kabajama. Yoo isin nama kiristaanaa kabajan namni musliimotaas kabajama. Waliin kabajnu taanaan homaa tokko miti. Amantaa tokko xiqqeessaa amantaan koola ka'u yoo jedhame hin danda'amu kun. Waliin dandeenyu taanaan, waliin hubannu taanaan, waliin dhaggeeffannu taanaan homaa gatii tokko illee hin qabu jechuudha. Yeroo hunda waraana banama, yeroo hunda jibba banama. Sii galee kanaafi tokkummaadhaan jiraanna akka kaleessatti deebi'uu hin qabnu. Hojii miliyoon kaleessa hojjete namni biraa deebi'ee hojjechuu hin qabu. Of tuffachiisuu hin qabu namni. Eenyullee kabajamuu qabaadha jechuu barbaadeetanii badiin kanaan dura balleessan dhiifama jedhe ittiin deebi'u jedhe bakka. Anammas taanaanani kanan ikkona gargaaraa siniin jedheef ikkoo warri dandeettii qabdan keessan maaliyaanii gastii irratti siniin warri garaanaa laaftan kanaan duras irra caalaa kan na gargaare yeroo mana hidhaa ture musliimota irra caalan ijoollee musliimota warra na beekanii kan keessan maqaa keenya miliyoona dara kunoo kanaadha waan ta'e nuti wanta garaa kee beennuuf jedhanii musliimota kan na gargaare irra caalan inna ammas taanaan warri na jaallattan keessan na haasofsiisan jedhe kanumaadha bakka wanta biraa miti. Hojii immoo na hojjechiistu taanaan hojii barbaaddan na hojjechiisa. Hojii na hojjechiisa warri jirtan jechuudha. Hojii dhageessu miti Ahmed dhagaarta miti. Dhagaan jira ibi. Hojii na hojjechiisa beeksisa na hojjechiisa akka wal beektaniini waan tokko nan hojjedhaa na hojjechiisa. Bakka akka wal beektanii ammucaan keessan maaliif hin kufan dogoggoran kaleessa hojjedheerraa baradheera. Maaliif hin kufan maaliif hin namaa gadi ta'a maaliif hin jibbama bara nan bada bakka waaqa biraa argattu hundi keessan bakka. Irratti yaada tokko jedheen ba'a. Namoonni as jirtan namoonni naannoo Keeniyaa jirtanis isuma dhugaasin jedha. Miliyoona haa hojjetu namoonni hojjaa beektan namoonni naannoo san jirtan nama humna qabudha baay'isawee miliyoon nama humna qabudha. Humna isaatiin waan barbaadu jechuullee nama danda'udha waan ta'eef namoonni naannoo san jirtanii hojjaa akka inni hojjetu deeggaraan rakkoon qabu. Hojjaa namoonni beektan hojjaa akka inni hojjetu deeggaraan rakkoon qabu. Karaa onlaayinaatiinis onlaayinarraallee hin badini. Onlaayinarraallee hin jiraadhu onlaayinarraallee hin badini. Karaa onlaayinaatiinis akkasumas lafa irratti illee akka inni hojjetu gargaara. Isa kana jedhani namni hojjaa hojjetu hojjaa irratti nama sappoorti godha. Namni humna isaatiin muuxannoo qabuun beekumsa qabuun akka inni hojjetee of jijjiiru maatii isaa jijjiiru bultii dhaabbatu nama gochuun rakkoodhaan qabu. Rakkoo guddaa ammaa inni namni osoo hojjetiin miidiyaa nama gubbaa taa'ee
kadhateetu akka jiraatu gochuu isaarratti nama sappoorti gochuu isaarratti kadhaa irratti nama jajjabeessutu hammeenya qaba malee hojjaan barbaada dalagaan barbaada dalagaa akkasiin hojjechaa yoo namni waan jedhe nama hojjetu rakkoodhaan qaba waan ta'eef miidiyaa irratti illee karaa lafaatiin illee namoonni dandeessanii hojjaa hojjechiisaanii ani karman jedha dirroo miliyoon akkasumas maammee nagaan miliyoon ani wanta siidhamu waan ustaazonni jedhan irratti wanta siidhamu yoo jiraate hojii sii gaafannaa ani siiban gaafadha akka nama tokkootti jechuudha. Agalatooma nu Ustaaz Ahmad kun wallahi hayyuu namaati. Maaliif ani hojii kee kaleessaa yookiin immoo arraba kee kaleessaa laalle kanuma warri sila na arrabsaa tokko dhageessan miti namni kaleessa balleesse toobatee ani arraba sana dhiisee arraba dhiibnaan bakka akka nama tokkootti akkuma kiristaana kaan kabajnutti isas kabajnee jiraachuudhaaf sini galee gaafa balleessa inni iyyuu balleessa isaatiin akka rakkoon irra ga'e dubbateera. Inumaayyuu keessa darbee wannumni irraa rukuchiise isinii jedhaara. Namoota rukuchiisaniin jechuudha. Tariiqa Allahu alam waan jarri jedhanii rukuchiisanii hin beeku waan dubbadhu jennaan dubbate ta'e hin beeku. Amma immoo miliyoon sallumeedhi hojii kee hojjetataa jireenya kee jiraadhu akka nama tokkootti sin kabajaa. Ati amantaa kee anis amantaa koo waa'ee amantaa waliin naasofnu waa'eedhuma namoomaa jireenya irratti mari'ataa deemnaa. Kuno gawan barsiisonni keenya jedhan dhageessita kaleessa balleesseera jennee lakkii simbeennu kimmonutti siqiniin jennu namummaa isaatiin kabajamee jiraatu bakkuma jiraatu jedhamteetta walii galleerra hojii immoo barbaadadhu arsi dhiiban gaafadha ijoollee hojii ishii. Mube wanti biraa wanti ati qabachuudhaa qabdu fakkeenyaaf yommuu birii nam tokko ati miskiina gargaartu kan nama gargaaramuu qabu tokko gargaartu namni sun unkaan lubbuun jiraate miti yoo du'e akka namni keessa naannoo maqaan ishee sanaa miti. Kanaaf maqaa isaatiin maallaqni funaanamee haqa isaati. Isammoo miliyoon himachuu barbaaddeeti himata barbaadde maallaqni maqaa kootii walitti qabamee na jalaa nyaatame jettee himachuu barbaadda. Elaa dhaggeeffadhu birrii walitti funaaname birrii amma funaanamee odii himachuu barbaadde tokkummaa bira dhaqeetii booddee ilaa tokkummaa nama isaatii tokko booddee isaatii lama booddeen bana abaaboo darbadhu mana kootii mataa fuudhaan jiruan mana tokkummaatti abaaboo darbadhuti tokkumma jedhi arraba fayyadamin maqaa kootiin maallaqni naa funaaname ni jira naan kennamne nan dhawwatame obboleessa kootiin immoo haqa namaa baasaa ooltaa haqa koo naa baasii jedhini si galee si baasa si waama itti naayimi sheerti godha tokkummaa koy tokkummaan si bida koy tokkummaan si bida koy isatu miidiyaa kanarraa iyyee dhiisisee fuudhaadha waan ta'eef koy tokkummaa siifan fida. Tokkummaa galchaa himannaa isaa mana tokkummaa dhaqee booddee maallaqni maqaa kootiin nyaatamee jira erga jedhee akka nama tokkootti ilaa dhaggeeffadha. Inni nu gargaaraa jiru kun akka namoomaatti malee akka amantaatti miti akka maalii keessaayyuu ba'a akka namoomaatti. Mubee dubbachuu nan danda'a? Miiloo nagaan siif haa ta'u miiloo. Nagaa akkam? Jirtaa baleessa keenya. Jira baga jiraatte. Baga jiraatte yaa'u akkuma na beektu gaa anaafatis nagaadhaa alloogiin jaalladhu nama tokko wallolta jechuun waleedhaa wallolta jechuu miti garuu waan tokko jira maallaqaa ati gargaaramaa turte sana keessaa akka obboleessaatti yookiin akka kiristaana tokkootti keessa ture
yeroo si gargaaru si gargaarsisus yeroo arrabsamus warra arrabsamaa turan keessaa tokko maallaqannaa funaan